from your phone. Telephone ke doka waan ittilal to tolfadhu male aan sagaleen nabira all right. mata dureen tiyata arraan tana qabsoo biyya keessa deemu jirtana yoo haala isii jijjiiruu taate male yoo qabsoo tana karaa biraa karaa gartee safety sorry it's fine okay dhiifama yaa namni dhadhoo jiru kuni yaa akkam yaa biyyarraa hiikamse siifin dawa warra biyyaa siifin deebisa tinaadhiseeti ida geemaami adeero maa'u abshira me sheer wali godhaatti wala siyama haalli qabsoon biyya keessaatti deemu jirtu kun haalli isaa jijjiiramuu qaba. Haalli isaa yoo jijjiiramne dhiigni nama keenyaa akkuma gannaqamee lubbuu nama keenyaa dhabnetti gartee rakkoo guddoo keessa akkuma buunetti itti fufaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoodhaa kanneen viidiyoon ani galakkisu kana arkuu dandeessan mee guyyuma takka dhaamsa walitti dhaamannu kana silaatti dalagannee galma ga'uu ni dandeenya. An akkana fakkaatutti. dhaamsa waliif dabarsinu kana yoo dhugumaan gartee namutu gurra ol jala qabatee sirri ka dhaggeeffatu taate waan qabsoo Oromoo tanaaf bu'aa qabaa hedduudhaatu gartee taa namni kun dubbatu jira. Saniif qabsoo nama biyya keessa deemu jirtu karaa cufanii hiriira ba'uun kuni hiriira hogguu bahee guyyarraa namuma du'aa awwaaluun guyyarraa ilmaanummaan Oromoo du'aa ooluun kuni dhaabbachuu qaban akka qayyatti. Wanni kuni dhaabbachuu qaba. Mootummaan kun mootummaa gartee hiriiraa fi waan akkanaatiin karaarraa kaaftu miti. Mootummaan kun mootummaa gartee akka inni beekutti boortaadhaan waliin deemtee boortaadhaan akka inni beeku waliin deemteeti gartee mootummaa kana ofirraa kaafte. Garuu rakkoon jirtu wanni mootummaan kun akka umriin dheerate ammallee akka umriin dheerachuu taa'u wanni godhuuf taa'u ilmaan Oromoo tokkummaa dhabu ilmaan Oromoodhaa waan waliin dhaban san waliin barbaaddachuu dhabudha. Ilmaan Oromoodhaa wanni takkitti waliin dhabne bilisummaadha. Bilisummaa takkitti waliin dhabne kutaan Oromoo 11 guutuun gabrummaa jala akka jiru namni hundi itti amana. Akkuma gabrummaa jira kutaan Oromoo kun guutuun jirutti hoggaa kutaan takka lafa olkee yoo kutaa kana wajji waliin kaane akka amma deengadda Harargee fi Arsii keessatti gartee dubbiin hamtuun nu taate kanatti Oromoo taati jechuudha. Ilmaan Oromoodhaa falli keenya tokkummaan lafa ol ka'u. Tokkummaadhaan lafa ol kaanee qabsoo biyya keessaa deemu jirtu kana tarsiimoo akkaataa isiin itti ejjechuu qabdu akkaataa isiin deemu qabdu haala jijjiirree qabsoo karaa biraatiin itti ilaaluudha malee karaan hiriiraa kun qabsoo itti baha qabdu ha nu oofu natti hin fakkaatu. Wanni namni dalagu waan itti baha qabdu ta'uu qaba. Qabsoon ati gootu qabsoo gartee rizaaltiin isii bu'aa fidu ta'uu qabdu. Lubbuu nama meeqaa dhabne obboleeyyan keenya guyyaa 5 keessa lubbuu nama meeqaa dhabne. Guyyaa 5 lubbuu nama meeqaa dhabne kana duraas dubbachuma ture. Anyway mootummaa kana jalatti duun beekamaadha. Duuti nama keenyaa mootummaa kana jalatti waaniif muree beekamaadha. Ammoo mootummaa kana jalatti namni keenya du'uu hin qabu mootummaa kana ofirraa kaasuu qaba akkamitti gartee mootummaa kana ofirraa kaasa kayyoo taate namni yoo mala wal gaafate malli ni jira jechuudha. Malli karaa adda addaa oopshina dila qabna. Mootummaan kun karaa ikoonomiitiin dadhabsiisuu ni dandeenya. Dhuga karaa cufnee gabaa lagannee ammoo namni keenya hoggaa kaan asii gabaa lagatu kaan achi dalagata oofu rakkoo hamtuudha jechuudha. Fakkeenyaaf amma qabeenyi yeroo gabaabduu kana keessatti kutaa Harargee keessa manca'ee fakkeenyaaf qabeenyi akka jimaadha. Waan nama qocca'u waan akka malee gartee garaa nama dhukkubsu waan silaa waan namni keenya ittiin gartee qabeenya harkatee ittiin if qabee jiruusaa ittiin jiraatu arraan tana qaalii qeerroo jedhanii hogguu tarkaanfii irra fudhatanillee dhuga qaalii qeerroo jedhanii tarkaanfii irra fudhachuu qaban. Ammoo wanni takka wanni qeerroon teenya ilaalcha keessa buustee ilaaluu qabdu
kutaan biraa hoggaa gadi hin baane kophaa isii gabboon qabdu. Yoo qeeroon Harargeedhaa gadi hin baane qeeroon Arsii gabboon qabdu. Yoo Arsiin gadi hin baane Jimma gabboon qabdu. Yoo Jimma gadi hin baane Wallagga akkasumatti gartee Oromiyaan guutuun yoo wajjii taate malee kopha kophatti gabbahuun waan sirriitii miti. Kopha kopha gabbahuun gaagaama akka dheengadda nu geessee kanaan nu geessee jechuudha. Ani ajaa'iba kanatti ta'uu yeroo hunda niin dubbadha. An aktivistoota gartee warra silaa saba kanaaf quuqaman akkasuma gartee dandeettii barumsaatis warratti qaban kiritisaayizii godhee yeroo takka takka. Hoggaa takka takka hoggaa atiin kuni wallaalaan wanni ati yaadduu fi wanni ati dalaydu waan isaan yaadanii fi waan isaan dalaganii ol Oromoo fayyaduu jira. Hedduudha agarra jechuudha. Maaliif namni dura dursoo tokkummaa uuma aktivistoonni biyyoota diiyaasporaa keessa jiran ispeeshaalii eega Jawaar Mohaammed karaa biyyaa galee fi ammallee eega gartee hidhaa haseene hundi isaanii yoo laaltan TV maali sagantaa takka takka ni fidan sagantaa takka walitti afeeranii ni fidan yoo laaltan hundi isaanii opiniyoonii isaanii garagara. Kalee ammoo gaafa gartee abbaan mataa walii qabee deemuun jiru akka waan inni ajandaa kennuufi opiniyoonii isaaniitillee wal fakkaata nu fakkaata jechuudha. Amma arra ammoo sila nuti warri gartee biyya diiyaasporaa keessa jiru aktivistoonnis ta'ee akkasuma warreen gartee political science barate kunis sila karaa dubbii warra mootummaa gartee Itoophiyaadhaa gaangisteroota amma biyya bulchuu jiru kana dubbii uummata kana akkamitti Jawaar harkaa akka baasan karaa gabaabatti sila godhan danda'an ture. Garuu ammoo yoo tokkummaan hin jiraanne namni gartee harkaa ba'uus hin jiru. Tana gubaa gataa. Yoo gartee kutaan amma wanta kaan isin hima. Jawaar Mohaammadidha haa ba'u jaanii namni kun nama kan isaanii fixee miti. Sababa Jawaaritti namni kun dhumee waan jedhu Jawaar ittiin kasasuu ta'anii naa qabadhaa tanaas. Sababa Jawaari namni kun dhume waan jiruun Jawaar itti kasasuu ta'anii ammaas tana naa qabadhaa keezii gubbatti ta'aniif. Akkasuma talammafaadha pointiin guddoon bakka tana jirtu mootummaan Koloneel Abiyyi Ahmad kan Jawaar Mohaammed mana hidhaa kana keessatti demoralize godhee akka inni gartee ifi mataan isaa suicide godhu barbaade. Akka Jawaar suicide godhu barbaade mootummaan kun laallee agarra jechuudha. Nama nagayaa nama gartee badii takka hin qabne qabiyyata na biraa galata qabu arraan tana hoggaa akkana godhee haala ammaan tana deemu jiru kana irra ka oofu taate wallahi hedduu waan mootummaa kana namni nuti jechuun ni beekna mootummaa Itoophiyaa kuni maa irratti akka ijaaramee yoo gartee haalli isaanii kun jijjiirame malee ilaa yoomal qiyaamatti illee akkaataan isaan irra turan kun waan jijjiiramu miti. Garuu ammoo waan lama ta'u walitti hin taane walitti dhiibaa jira miti. Waan lama ta'u walitti hin taane walitti dhiibaa jira. Fakkeenyaaf Itoophiyaa fi Oromiyaa wanni jiru waan walii faallaati opposite jechuudha. Itoophiyaa fi Oromiyaa jechuun waan lama ta'u walii galuu hin dandeenye uumama isiirraa ilaa hanqa yoomal qiyaamaatti waliif illee galuu hin dandeenye. Pooyintii tanaaf naa qabaddaa. Waan hin dubbadhu tana naa qabachaa deema. Nuti ilmaan Oromoodhaa silaanuuf taate biyya Itoophiyaa jaan kana Itoophiyumaa jennee himachuu hin barbaanne. An dhugaa barbaadaami an gama kiyyaan ani Itoophiyumaa jee himachuu hin barbaadu. Sila maaltu waan kana na godhe biyya Itoophiyaa jettanaatu Oromiyaa tanaaf haadha wajjin wal mareettee maqaa kanaas hin baafatini takka. Sistema silaa ittiin biyya bulchitu kanaas hin tumatini lama. Akkasuma walqixxummaa biyya tana keessa sabaa sablammiin qabaachuu qaba jaanii biyyi addunyaa hundi sabaa sablammii waa'ee gartee diversity ka jiru kana biyyi addunyaa hundi qabdu mootummaan Itoophiyaa akka biraa qabdi. Hoggaa addunyaan karaa fuula duraatiin qabdu mootummaan Itoophiyaa karaa duubaatiin qabdi. Hoggaa addunyaan akkanatti fuula dura deemtu biyyi Itoophiyaa jaantuun wanni isin irra ijaaramtee fi ideoloojiin isaanii diversity isaanii karaa hudduu duubaatti kan achi deema. Oppo isaa jechuudha. Kanaaf an dhugaan isin hima qabsoon ilmaan Oromoodhaa godhuu qabnu irra duune qabeenya qabnu bakka lamatti adda fuunee arraas boruus irra deebi'eetumaan dubbadha. Qabeenya qabnu bakka lamatti adda fuunee yoo kagartee itti hin fayyadamne taate yoo qabeenya kana keessa qabannee Oromiyaa bilisoomte Oromiyaa ka barbaannu taate roongiidha hedduu roongiidha nillee milkaa'uu hin teenye.
waan takkaan isin hima namni oguu qabsoo godhu waan hunda fidaatti baasa namni qabsoo oguu godhu waan qabu hunda fidaatti baasa namni arraan tana nuti jalan mataa qabannee deemnu hin jiru garuu warra wal jalan mataa qabatee deemu yoo waliif taane malee namni arra mataa jala qabannee deemnu hanqa Jawaar Mohaammed hidhame kanattiin arkee hin qabnu nama mataa jala qabannee deemnu hundinuu pretend godha malee dandeettii ittiin Oromoo tana mataa walitti hin qabanii ittiin deemanii ittiin milkeessan ittiin gartee Oromoon tun galma ga'uu dandeessuun akka hin qabne laalaatiin arku jira kana waan beeku waan nu tuffateef Koloneel Abiyyi nama silaa gartee dandeettii sanitti qabu fuudhee hidhee nuti immoo akka fedhetti nu araraasee gartee biyya faranjii tana keessatti illee ciisa nu dhorkee biyya keessatti gartee ilmaan Oromoodhaa akka isin agartan sanitti surrii facaasaa surrii namaa saree nyaachisa reefka fi ajjeesan xiyyitii ittiin ajjeefne maallaqa kafalaa jecha waan akkanaa bar waan akkanaa ture waan akkanaa deemu jiranii beektanii reefka isaan amma ajjeesu jiran kana nama ajjeesan kana hoggaa faamiliin dhufteeti gartee ni awwaalannaa jettee xiyyitii ittiin isa dhooyin san maallaqa kafalaa jenii irraa guuruu jiran kuni waan arkamee jiru jechuudha mee wanni tuffiin kanaa olii maal toofe yaa Oromootii mee nama ajjeesuun waan jiru nama si jibbuu si jeessa nama si ajjeese waaniin si ajjeese xiyyitiin si hin ajjeese tana maallaqa kafaltu malee reefka kanan fudhatu jiru takkaa dhageessanii yaa ilmaan Oromoo takkaa dubbiin akkanaa addunyaa irratti taate namni yoo gartee humna sirra qabaatee si jibbee maal jee jenosaayidii sirra gaggeessu fadhe nama cicciru akkana addaan qaama namaa kan adda hukkutullee dhageenya dhugaadha garuu haa reefka gurguru kana takkaan dhageenya immoo haa reefka namaa gurguru kana takkaa hin dhageenye mootummaan Abiyyi Ahmad hanqan takka isaa baabee Abiyyi Ahmad akkaataan itti uummata kana leenjisee gad erge takkaffaa takkaffaa baajanni hin jiru baajata eenyu irraa fuudhuu qabdan Oromoo irraa fuudhuu qabdanii dirqamaan karaan itti irraa fuutan nama karaa deemu qabdanii maallaqa inni keessaa qabu maqaa gartee ittiin nuti nama attaa goonu yaamtaniini feetan 5 ja'an feetan 50 ja'an waan feetan ja'an 50 isaan hin bulchini qabeenya isaa irraa zarafuu haa hoggaa rakkoon dhufte kana gabaa lagachuudhaaf dukkaana isaa cufe dukkaana isaa cabsitanii zarafuu akkasuma haa ilmaan isaa gartee hiriira kanarratti argame waan inni nyaatu duraa fuutee akka ilmoo isaa san waan kanarraa dhorku hogguu lubbuun itti dhufte kana godhuu qabadhaa takka takkaanii lafa isin kaa'u jira qabadhaa takkaffaa maaliin isin jee Oromoo irraa qabeenya saamtee gartee ittiin jiraachuudha waraanni inni leenjisee gad ergee kun jechuun oofisa piraayim ministeeraa irraa ajaja akkanaa fudhatanii naannoo Oromiyaa keessatti waan kana dalagaa jiran ajajni isaan fudhatan takkaffaa mindaan keessan uummata Oromoo gubba jira dhuga duraanis mindaan raayyaa waraanaatiif waa fedhe waan ta'u silaa karaa seeraatiin uummata gubba jira ammoo karaa seera alaatiin uummataan irraa fudhadhaa jee waan qajeelchee jechuudha takka nama karaa deemu ka qabdan qeerroo katee wherever namuma Oromoodhaa katee ka afaan Oromoo dubbatu naannoo Oromiyaa keessa ka qabdan waan inni qabu sodaachisaa maqaa badaa gartee ittiin nama attaa goonu kanaa fi 5 ja'a takka Jawaar deeggartan ja'a takka gartee ati nama jijjiirama kana dura dhaabbatu ja'anii maallaqaas irraa fudhadhaa ka moobaayil qabus moobaayil irraa fudhadhaa lammaffaa warra gabaa lagachuudha dukkaana cufee dukkaana san yoo gartee guyyaa gabaa lagate san ka cufu taate dukkaana san cabsaa qabeenyuma inni gartee arra cufee borbanu kanaa haadhabu dukkaana san cabsaa qabeenya san guradha lammaffaadhaami sadaffaa abbootii ilmaan isaanii gartee bikka adda addaatti hiriira bahanii mootummaa keenya kana dura dhaabbatan abbootii san qabeenya isaan qaban harkaa fuudha hogguu san ifiifuu ilmaan isaanii lubbuu isaaniitii jaanii ilmaan isaanii waan kanarraa achi deebisan waan jiru karaa kana labsa dabarsee fi baasee fi qaqqaccirche namichi osoo kun kanaan jiru ta irra gati deef xiyyitii takka
nama xiyyitii takkaan dhoytanii ajjeeftan xiyyitii yoo takka taate yoo lama taate gatii xiyyitiin ittiin bitamtu itti hisaaba reefka ajjeeftan san maallaqa san kafalu malee kan fudhanneedha beeki gochisuu kanneen isaan kanaa waliin jiru wanni nama sammuu namaa maraachaa kanaa waliin jiru wanni gartee jiruu tana keessatti ibsi jibbisaa kanaa waliin jiru yaa oromootii hoggaa namni kee ajjeefame reefka kee maallaqaan bittu saniifuu reefka hin kan yoo jaanillee barumaatii miti xiyyitii ittiin dhooyne kafalaa jaanii maallaqaan bittu yaa oromoo xiqqishoollee ittiin dhageemu yaa oromoo ol garagalteetuma raftaa yaa oromoo akkamitti ummata kee ni dhachiifne akkamitti mootummaa kana ofirraa buqqisuudhaaf wanni barbaachisaa karaan takkichi qawweedha afaan qawwee qofaan mootummaan kun sirraa ka'a maaliif nuti ummata keenya qawwee ni dhachiifne maaliif ummata keenya akka isaan ibiddaan woxalu jiran kanatti manni keenya maaliif meeshaa giyaa qabaatee ibiddaan woxalle ofirraa maaliif qabeenya qabnu kana bakka lamatti adda baasnee kaan jiruu teenyaa dhiifannee haafii takka maaliif qabsoo oromoo tanaan hin gargaarre maaliif booyaa olla sila amata dabare mee dhagaa fakke amata dabare sila qabeenya amata dabare qabnurraa bakka lamatti adda fuunee arraan tana oromoodhaan ka gargaaru taate bar arraan tana boonyu amata dabarees garuu nama gargaaraa turre arraas nama gargaaru jiru borus nama gargaaru teenya gargaariinsa namni tokko oguu waan taka gargaaru arra gargaarteeti boru akka inni nama gargaaru goota qabsoo oromoo tana akka isiin qabsoo sabaa sablammii biyya sanii walaba gootutti qabsoo oromoo tana arra cinaa dhaabbannee maaliif hin gargaara amata gadaa namumaan qamur taahetu qabsoo tanarra daddaba amata gadaa durirraa eegalii gaafa oromoonni gabroomtan jedhanirraa eegalii kaan gadaadhaaf bitama kaan warra bitama kaan kutaa jala deema kaan shanii jala deema kaan amantii jala deema akkasitti danuu baasa jechuudha amantii akkasuma godhanii garuu har'a alhamdulillah isan hundi dhaabbatte dhaloonni qubee kaarraa keessaafuu qeeroon tun akka malee dhaloota ummata ijoollee gartee sammuun isaanii qaraa ijoollee akka malee taafii ijoollee mootummaan haay piroofaayil gubbaa jiru kun ijoollee tana shawwaduu hin dandeenye ijoollee tana gartee aayilii itti baasee miidhuu hin dandeenye mootummaa kana caalaa ijoolleen tun ijoollee tasgabbii qabdu ijoollee sammuurra qabdu ijoollee gartee osoo biyya tanatti kannanii osoo dhiinii nama takkaa gadi hin qabne bulchuu dandeessu. Aboo gaafa qeeroon biyya bulchitu sanii biitii baddimu gaafa abiyyi biyya bulchu biitii baddi. Oromoo gaafii tana meenaa deebisa. Gaafa qeeroon biyya bulchitu ni beektan since from 2018 until 2020 majiin 20 kan karaa duraa jechuun anyway 2019 amata mata kajiin amata kicha qeeroon biyya bulchite sanitti jarri kun simboolii farmoo taamanii amata kicha qeeroon biyya bulchisan keessatti guyyaa takka rakkoo takka garatanii waniin irraa jedhu gaafa Jawaar Mohaammed Shaashamannee dhaqe namicha badii geessuu deemu bakka sani akka ajjeesan akka Oromiyaa guutuutti beeka jecha kana maali dubbiin takka ittiin tan sanuu waan inni godhuuf deemu jecha gartee harkanii qeeroo tarkaanfii irra fudhatte mee amata qeeroon biyya bulchite san takkaa dhiinii namaa gannaqamee duuba Abiyyi Ahmediitu beekumsa ittiin biyya bulchan qabamu qeeroo Oromootu beekumsa ittiin biyya bulchan qaba mee dubbii tana gallaala Oromoo waan hedduu takka mee jala laalaa isiniin jee waa hedduu takka irraa bartanii waan hedduu takka jala laalame qabsoo Oromoo tana keessa gufuu jirtus bara qabsoo Oromoo tana keessa waan isii akka waliin kaane godhes bara qabsoo Oromoo tana keessa maaliif Oromoon takka akka hin taane maaliif Oromoon gartee wal jala yaatee akka biyya tana irratti abbaa hin taane maaltu godhu jira hubadhaa jira keenya nu rabbitan garaasaatii je'eeti nu rabbitamee dhiiga nu gannaqa garaasaatii je'ee obboleessa gurguru garaasaatii je'eeti obboleessa ajjeesa laal walirra nama bituun kanaa oliin jirtu ammoo namni shaaxirri walirratti hin bitamu namni shaaxirri karabbiin sammuu kanneef karabbiin horiidhaan isaa adda godhee beeladaa isan godhanii sammuu itti yaaddu rabbi isaa kanne dubbii akka mootummaan Itoophiyaa nama jala jirtu kana hin dalagu. Awoo sistema kana yoo laaltan sistema ammaan tana Abiyyi faan ittiin biyya bulchu jiru kana wallaahi yoon isin hin jee wayii dhugaana seetanii wallaahi sistemni kun osoo Oromoon
torbaanuma takkaaf qaalii walii goone torbaanuma takkaaf wal dhageenye waan Oromoo itti baha qaba. Oromoodha gartee qabsoo Oromoo tana ittichi nama baasa. Tiif torbaanuma takka silaatti lafa silaa wallaahi hafaltii itti kanine wallaahi billaahi rabbitti si kadha mootummaa biyyaa makana hilaa masaraa mootummaa sanitti dheenee harkaan qabuu dandeenya. Garuu gaa maal godhe kaan bitee kaan akka fedhe godhee mee biyyattii san keessatti arraan tan wanni deemaa jiru wanni Jawaar Mahaammadiif hin taane hallayyaa haadheetu jechaa jira Oromoonni keenya. Hallayyaa haadheetu Jawaar nama Oromoodhaaf jaarraa 20 takkaffaa kana keessatti waan seenaa addunyaa irratti gartee dalagamtee hin beekne nama Oromoof dalage. Ilma Oromooti galatooma qaba ilma Oromooti zulmii shira jarri oofuu kana jala Rabbi abaasu. Rabbi gartee wallaahi Jawaar harka Jawaar Rabbi haa naqu abiyyuma kana Rabbi harka Jawaar haa naqu. Du'aayi guddoo hin godhu isin Rabbi harka abaasu jettanii Rabbiin abiyyuma kana harka Jawaar keessa haa naqu jedha. Nama dhiiga si obaase aannan obaasiin san Oromoon duraa dhaabbachuu qabdi. Maqmaaqsiisan shaaramuu qaba. Nama dhiiga si obaase ati malaa obaasi malaa dhiigaa malaa. Malaa ni beektaami. Dhiiga ittitee malaa taabara. Irra fakkotaa irra badaami. Nama dhiiga si obaase ati malaa obaasi. Dubbiin Oromoon nama dhiiga si obaase aannan obaase san Oromoo hin dalaydu. Dubbiin san. Maaliif rakkuma guyyaarraa dhalaa deemu jirti. Osoo tarkaanfii yeroo isaan dura dursa waan takka godhan gaafa isaan Haacaaluu Hundeessaadhaa galaafatan sirna nafxanyaatu Haacaaluu balaaleffatemi. Silaa nafxanyaa naannoo Oromiyaa keessa jirtu baadiyyaa magaalaa bikka jirturraa ablee morma kana gubbaadhaan irra dhaabnee ciccirree foon isaanii lafa tuulle. Arra Jawaar Mahaammadiin qabamu. Mistake kan nuti goone qabadda. Silaa wanni jalqaba ture gaafa Jawaar ajjechaaf dura tiraay godhan san nafxanyaa akkuma jirtutti naannoo Oromiyaa keessa akka horii jala bu'anii ha ifduuba garagaleetti ilaala jee ija keessaa baasaa bakka isaan hundee isaanii itti himatan san deebisan silaa. Ammoo tarkaanfiin akkasiin jirtu. Arra boruudhaan tarkaanfii akkasiin dhorke. Tarkaanfiin akkasii fudhatamuu qabdi. Oromoo alagaan nuuf hedduu garaan si nu jaba nu miidhuu irratti. Maaliif garaan keenya alagaadhaaf kanan laafa? Maaliif garaan keenya alagaaf kanan laafa? Shari'attu bar wanni jiru nama hogguta akka si qabale hogguta akka qabalee hin barne jirti. Nama si qabale irraan guddisini hanqa inni si qabale san qabale irraa fudhadhu barne jirti. Maaliif tarkaanfii dhumaa maaliif fudhachuu hin dandeenye nuti? Mee maaltu tarkaanfii dhumaa fudhachuu nu dhorke? Ilmaan Oromoodhaa akkana dhiini isaanii ganna qabu. Ka akkanatti boshoqa keessatti gartee qaraa boqqolloo fi bishingaatii fi bosona hunda keessatti bineensi nama keenya ajjeesanii nyaatu. Nuti mee maaluma teenya eeganna nama uummata kanarraa kana? Eenyu mee maaluma irraa eeggata ka obboleessa kee akkas godhan? Akka Mahaammadiin godhan agartanii jiruu addunyaa tanarra waan takkaan argin mataa qofa hambise bineensinii. Rabbi sodaadha. Arraan tan osoo san ijaan agarruuti nuti ilmaan Oromoo jechuudha. San asuma namticha nama ajjeesee bineensa nama nyaachisu. Hiriiraan itti baa jechuun bara ani waan takkana kan ajaa'ibu aktivistoota Oromoo kanarraa wallaahi waan garaana guban gisee takka takka. Hiriirummaa nama keenya yaaman ka hiriiri nama keenya yaaman ka gartee dhuman qabne ka gartee qabsoo Oromoo tana bakka yeroo takkatti gartee gabrummaa jalaa baasuu hin dandeenye ka kutaa Oromiyaa kana bakka adda addaatti guyyarraa ajandaatti baasaniituma hiriira jedhanii nama keenya kanatti jeesan aktivistoonni kun dubbii sanatti akkamitti itti yaadu wallaalan. Dubbiin tun akkamitti itti yaadamuu dhabde isaan biratti?
obboleeyyan ani akka nama Oromoo tokko Oromoon rakkoo keessa jirti Oromoon tanya rakkoo keessa bahuu qabdi karaan itti Oromoon tanya rakkoo keessa baatu karaa kamii jedhee karaa dubbatamu keessa karaan ummata keenya rakkoo keessa baasu malaaf malli jiraa jedhamti dhageessanii mucaaf harmi jira gaafa kaan akkasumatti qawwee abiyyiitiif qawwee Oromoo dawa afaan abiyyiitiif jecha juwaarii giya kanafxanyaa Haacaaluu Hundeessaadha ka addunyaa irraa galeehu isa qofaa giyaaf waan nafxanyaatiif deebisaa isaaniitiif irra deebi'ee dhaggeeffatan jechuudha halkanii guyyaa dhaggeeffachuu qaban deebisaa achirraa argatanii waan kana ta'eef nuti ummanni Oromoo kun maaliif wal dhageenye ummata keenya maaliif qawwee hin binneef am serious gaafiin isin gaafadhame social media kana gubbatti ol baatanii qawwee naami maqaaluu lubbuu isin dhufaami namni keetuu duutti hin jiru maa sodatta anis qawween bitaatee qawwee maan binne anis qawwee biteetiin mootummaa Abiyyaa makana saayidii kiyyaan gingilchii akka inni bakka san hin dhaabbanne godha ati hoo maaliif hin goone waan kana maaliif Oromoon guutuun bakka takka ol kaanee hin goone warreen biyya diiyaaspooraa keessa jiru kun tokkoon keenyaa qawwee takka takka bituu ni dandeenya ni beektanii qawwee takka takka bituu dandeenyaan sin jeboo snaayipara gartee 4 kiiloo san keessa isa lafaa ol kaasu bituu dandeenya garuu yoo tokkummaan hin jiraanne akkamiin binnaree akkamiin galma gahuu dandeenyoo yoo waliin dhaggeeffanne yoo waan Oromoo fayyadaa irratti faayidaa Oromoo san if dura hin aansine yoo waan Oromoo fayyadaa irratti tokko taatee ilmaan Oromoo cinaa hin dhaabbanne biyya keessatti kaan ajjeesan kaan hidhan kaan biyyaa baasan namnummaan ammaan tana Oromoodhaaf falmu sanuu ni jira qeerroo Oromoodhaa adamsanii guuranii fixanii maaliif akka isaan guuranii adamsan aktivistoota ala jiru kanaa godhee jechuudha gabbaa karaa cufaa hiriiratti baa no way man dhaabbadhaan ta'u hiriirri akkanumatti please ani wanni garaa na gubu yeroo hunda lubbuu nama keenyaa qabaatu namni arra du'e kun boru nuuf hin deebu yaa obboleeyyan kiyya maaliif itti yaadne waan kana maaliif akka namni keenya kaduu kuni silaa ibidda harkaa qabaatee akka isaan dhawansan ilaallatee dhawa malee barintuu ibidda harkaa dhabuu kana godhe maaliif hin shammannaaf jechuudha akka firii boqqollootti bira guutuu qabna akka firii boqqollootti asumaan ammallee waan hin jechuu fadhu mee Oromoo wanta kaan sin gaafadha irra guddaan keenya warri biyya diiyaaspooraa kan keessa jiru waboo ka gargaaree beeku ni jira ni takka jechuudha hoggu takka jiruu keessatti hoggu takka chaansii namaa kan nuuni jirti arrabni adda bilisummaa Oromoodhaa amata 40 qabsoo ni goone jettanii wanta keessu dadhabdan kajuu bara arrabni isaanii okay haa ta'u taamni maali waraanni adda bilisummaa Oromoo oboon jechuun ana akka mataa kiyyaatti waraana dhaabaatii miti oboon waraana Oromiyaa guutuuti kun waan kana tahee jiruuf ummata kana maaliif laayif isaanii keessatti nuti illee jiruu teenya keessa guyyuma takka if qabnee maaliif hin gargaarre ni homannachi booda maa rakkoon qabu jaalmarroo guyyuma takka maaliif hin gargaarre amma dubbii irraa gabaabduuti jechuudha maaliif akka inni ijoollee isa jala taftee hidhachiisee tirniinqii kannee fi miilaan deemaa finfinnee kana dhufuu godhuu dandeenya jechuudha yoo gartee haa dhugumaan Oromoof laalannu taate ammoo qabsoon gaaga'amni qabsoodha qabsoon takka namni takka qabsoo saba takka qabsuman waan fadheetu hogguu qabsoo gootu gaaga'amni qabsoodhaa maali beektaa qabsoo san keessatti bu'aa barbaadachuu benefitiin qabsoo keessatti jiraannaan
وما أتي خريب سلك أبو خراق أم تجريتشو مالف نمنو كوني قبسو خدو personal issue متى يساق أبي تشوف دندي مال قبسو تنام ولا جي إيه قبسو تندهته وانس لاغرته دلجة نين أركض لجيه هياني إني يادو يشونها بريو أرجع بيبور وانس نيلو أركض شو مالا أمة مرومو خنا شوريتين أمة مخنا راغوري أمة مخنا أكنا قودا يو خجوتاتي أروموتي مي حالة خمينة دوما حالة خمينة مي بلسومة تجيبان يو دبينا كرمتاتي مي حالة خمين بلسومة تجيبان فيديو تيجي أنا شير ولي قولا جروب بيلا أددا تجيب تون دخيل ستيرجع دامسان كابا أورمو تمراف خم بها خن إياه خن كابا خن كبا أوه هيدا شيء ساوم ما تخيسن هوجوسن ورقون ديبساني أركتة ديبس أركتة أدبته نيو هنجراتو چومن نخوني أورميا خيسته هوجوسن وري أران كنا بيجلا كو جيرون مالف كريمنال كورت تيدا بربادة مني لو خطان جيتشو أبسون أورم ودا يرو هندك أبسون كيسا بنفيتي متى في لاله جرا أبسون هوجو تو بنفيتي راد أبي يوك أبسون تنا كيستين أبسون قدي أشيس كيستين كرتة بنفيتي متى غياب أفا personally خلين إذا أركب روحه تادي أدو غفون أبسون أتيك أبسون راد أبدو زنجان بني برا كجيرو أورم ورد تندولي نامه ورد دورو ديزا تكمّان فرماتا تكمّان ورباجيزا أورم ورد دورو ديزا أبان فري أكيكو أبان فري كفري أتو هنگا إيغوما يرو أما تنتي ilmaan Oromoodhaa sensitive ta'uu hin qabnu waan hundaaf gabba'uu hin qabnu waan hundarraa dubbachuu hin qabnu wanni hundi yeroo qabdi ta'ammaa harkaanuu qabdu gabroonfataa kana akkam goonee firraa kaafnaadha Oromoo addunyaarra jirtu guutuun especially biyya diasporaa keessatti jirtu waan kana itti yaaddee ummata isii akka gartee if dandeenii well trained ta'anii mootummaa Abiyyi Ahmad kana cabsuu dandeenitti irratti dalaguu qabna jechuudha. Yoo kun hin taane naguma mataan nu nyaandhama biyya addunyaa takeessa deemnu hunda keessa takeessa jiru hunda keessa. Ani akkam ta'e yaad tonnin isin jiru bilisummaan dhiigaan dhufti bilisummaan lafeemti cabuun dhufti bilisummaan lubbuun itti baduun dhufti bilisummaan itti hallayyaa seenuudhaan dhufti waa'ee Oromoo bilisummaa fitu jechuudha bilisummaan waan hafaltii silaa gartee ilmi namaa ka gabroome mirga isaa barbaaddatu agartee kana godhu qabu namni fakkeenya Oromoon nuti miileena kana akkas yennaami sanii mi dubbiin bilisummaa teenya fitachuu barbaanna tokkummaan dhufees eegas yoo faayinaanshaaliidhaan deemnee bakka qawween jirtu dhaqnee qawwee binnee mootummaa kana dha'u umaa sodaatiin qawwee maal taate boo namni qiyyaa bar ilmi namaa kabajamaadha barboo diinni ilma namaa bar kabajamaadha rabbi kabaje akkanuma bilaashi ganna qontoo bar diinni ilmaan Oromoodhaa keessaa akkana ganna qotaan kun nutilleen irraa gaafatamu teenyaa beekaa seenaa Oromoo keessatti maaliif arraan tana yoon qabeenyaan qabu bakka lamatti adda fuudhe atis yoo bakka lama adda fuute ummata kana akka dubbiin akkanaa irratti hin deemne godhuu osoo dandeessu kanaan gargaarte jechuudha yoo gartee ka ustu taate atilleen booru seenaa Oromoo keessatti akka badaa yaadatamta akka badatti hisallee seenaan naman dagatu beekta seenaan namumaa hin dagatu abbaa seenaa dagata malee seenaan ammaas raammata hin qabdu waan ati dalagattee siif barreessitee si lafa keessi
اوكي وما اتكرتي دلقتي ديمتي تولتوس تانان همتوس تانان سلكيس مالي اتي هم هذا اكبريد سينكيسو اتي غاريدا اكام سينكيسو تناف سينا هادري ندرتك نما خينيا غرغاري موتوما خنا هافرا بوكسم اوروميا تنيا تفدن ديسي اوروميا ولا بومسني الدنيا رتي بكم سيسني بياليست الدنيا ريسنتي مي هوغا ميلا بر وان نونغرين بر يوبل زومن لما سنر ولولو تنيا زاور الرغودا ور ኢትዮጵያ ተጅራቹ ወሩ ምረ ሜ ኡጉመሰን እንኻ አለፋነዲ ዋቀምኑ ሁንታ ይጥረዶነ ቢየተነ jijiru dandeenya dhiigummaa ilmaan oromoo irraa ganna qabu kana akka gadinna qabne godhuu dandeenya wallahi yeroo hunda dhagema yeroo hunda waan maal jeetin sinima nuti ummata addunyaa irratti biyyi teenya beekamte biyya ifdan deesse qabaannee jiraachuu qabna tana furmaanni oromoo kana waliin jiru me'ati hay qoy Itoophiyaa mata naa wajjin yaamte Itoophiyaa isii filaagii san qabdu filaagiin san bar istaarumatti godhan malee filaaguma akaakuu abaabuu keenya harma ciraa harka muraa calanqotti lafee akkasitti ol tuulte isa jira biyya addunyaa irra biyya takka gartee taa addunyaan beektu liistii biyyaa taatee yuuneskoodhaan gartee karaa biyyuutun arraboota indipendentii achi baate jaani hogguu waan kana siif murteessan ati laal singarsa alaabaan teetun alaabaan tun akka isiin mataa isitti hulaa Jeneevaa dura akkana ejjettun feetu jechuudha akka isiin hulaa Jeneevaa dura qilleensa akkana godhun feetu jechuudha akka hulaa Jeneevaa dura qilleensa akkana godhu alaabaa tana hin barbaaddu jechuudha biyya san jala teesseeti alaabuma minilik tagartee nama keenya jala dhumu ture taa istaarratti godhan tanumaa bakka si bu'ee bakka Jeneevaa sine kana jaa ani kaayyoon tiyya Oromiyaa tiyya muree addunyaa irratti biyya if dandeesse independentii gartee taate alaabaan tun alaabaa eenyuuti alaabaa gartee Oromiyaadhaa gartee akkasi jaanii addunyaan guutuun beeytee biyya tiyya san Oromiyaa ta'uu akkasitti qabsoo sadarkaa sanii nama godhuudhaaf ta'u jechuudha. Anyway, apa sini kerja. Akkana jechuun laal tana taa addunyaa irratti beekamu qabdu maqaa keenya bakka buutee biyya if dandeessee biyya gartee independentii roozaan zaa koovidii maal qufaan kunoo maali boo koovid
ilmaan Oromoodhaa akkasii waan waliin jenne akka hin daganne qabsoo ilmaan Oromoo tana itti bahaa waan fuula dura gartee bu'aa qabdu waan wanni lafaan ibsan bu'aa qabdu godhuudhaaf namni gartee jiru hundi ilmaan Oromoodhaa ka addunyaa kanarra jiru hundi qabeenya qabu baasee ilmaan Oromootiif mala dhawu malli ilmaan Oromootiif dhoynu khabiraa takkan jiru huni beekama qawwee akka taayee dandaasaniif akka abii akka shimallisaniin kanarraa kaafu san ummata Oromooti binna jaalattus jibbitus amantus amanu baattus kana yoon taane namni Oromoodhaaf nagee kan nun jiru namni Oromiyaaf nagee kan nun jiru okay yoo qabsoo sadarkaa sanii godhu baatteeti afaan Oromoo kun afaan keetii miti afaan Amaaraatii keetii ni wallaalte malee ati if dagatte malee afaan kanaa keetii afaan kanaan jiru jireenya kee jalqabarraa eegalee jiraadhu jalarraa kaasii ittiin baradhu dur warra keenya bar bika afaan Amaaraa baratu barnoota sanuu dheesseeti gaaraffa garuu turenna arrammoo godoo hundatti jala geessan okay godoo hunda jechuudha kanaaf itti yaaduun feesisa akka malee namni keenya wanni inni barbaadu humniti mootummaa dhiiga nama gannaqu jiru kana dhiiga isaa ganneexee irraa qafalatta inni qawweenis hooxalee dhiiga sirraa gannaqu jira ati baazuqaa fi loonchariin lafarraa buqqisuu qabda ilmaan Oromoodhaa sadarkaa saniitti namni qabeenya qabnu bakka lamatti adda fuunee kaan jiruu teenyaaf kan jiraachisu rabbi alhamdulillah kaan ammoo qabsa Oromootiif jennee wajji kan inni wallaahi ni moona maqaa rabbiittiin isin kadhadha ani mootummaa gowwaa akka biyyaa makan rabbi agarsiifne mootii gowwaa akkanaa rabbi agarsiifne anuu biyya sayyoon bulchee kana walitti laaqu maali jettan naan jaa mootii hursi irratti ol bahuu malee hursi irraa gab bu'aniin sammuutti fi meetis ni simbeene ni dhageenyisaa hursi akkuma irratti ol baate birraa gabbuuta rabbiin akkuma irratti ol baate irraa si gabbuusa si galee akkuma kakalee si duraa bu'etti yoo fakkeenyi warra dabree kasii galu taate akkuma kakalee kasi duraa bikka san gubbaa koree gabbu'etti atis bikka san gubbaa kortee ganni buutee jechuudha dargii nama 17 bikka san gubbaa taa'ee bikka san irraa ka'ee Tigiree nama 27 ilmaan Oromoodhaa dhiiga isaanii gannaqanii lafee isaanii cabsanii haati meeqa gartee itti hadiyyoomtee ilmaan dhabdee ilmaan meeqa itti yatiima ta'anii abbaan meeqa ilmaan qabu xiqqaa haluu gurraa ilaa hanga sadarkaa guddaatti kophaa guddisuu qabsoota irratti kophaa guddisuu itti mudatee haadha biraa ajjeesanii daa'ima biraa jechuudha akkasuma abbaa dhabamsiisanii daa'ima haatii itti gartee sadaqaa kadhachaa itti bikka adda addaa gartee dalagaan bikka hin taane ittiin dhaabbachaa guddifatte meeqa qabsoon tun fuutee qotteen jarri sanuu qaama 27 waan san dalaga bu'e abiyyi konoleel horonar abiyyi ummanni kuni bikka tanarraan buusu bakki tun bakka tiyya je'ee yoo nama sammuutti himee taa'u taate namni darsaa dabbuuqni daafanaan akka isaan jiru addunyaa kanarra akkuma wal horatti gabbuu ni jirtu beektaa maaliif tunis expaadeetii qabdi wanni hundi expaadeetii kanan beeku jechuudha namni ammoo qabsoon Oromoo tarsiimoo jijjiirachuu qabdi karaa ittiin deemtu jijjiirachuu qabdi maaliif haruma kalee ittiin milkooyteen arraas deemtee ni milkaawaa yaadin haruma kalee gartee deemtee ittiin milkooyte arraas ittiin milkaawaa inuma yaadin maaliif wanni si milkeessaasee yoo gartee karaan nagee katoo taate qarqaba karaarra si jira qarqaba karaarra si kaayanii gufuudha si galee gizee lammaffaarratti akkasi akka qeeroon amma dura itti laffaatee bilisummaa fiddee arraan tana qeeroon haala sana akkasii miti arraan karaamaan jirmaa wajji jenna addunyaa fi abbummaan fadhee nama humna qabu wajji jira hoggaa ati humna guuttattee abbaa fadhe daaraa goote
mootummaan addunyaan maali durdursoo eegalumarrattu addunyaa Awurooppaatii fi Ameerikaatiin kan nuti irratti folayne isaanii bilisummaa nu kennaasa maal isaanii nuti maali angizee takka garuu weeldan warri Minisootaadhaa hedduu nama gammachiiftan dhugaa aktivitiin isin gootan ammoo mootummaa kun amma ani dhaamsiin isinii dhaamu warra Oromoo diyaaspooraa jirtu hiriira firraa dhiisaa ni giyaa za'aa hiriira gubdan san guyyaa wiikindii hiriira gubdan san dalagaa partaayimii takkaa'uu gartee dalagaa wiikindii barbaada qabeenya achirraa harkattaniin Oromoo gargaara hulaa adii dura deemanii dalagaa dhiisuu san nama mootummaa gartee sirna dimokiraasiitiin bulu namni kun na jibbee jira alaamanan na jibbee jira jee qabeekutu waan san itti goota jechuudha. Tuni waan hin dandeemne ammoo yeroo ammaan tanaa wanni emergency uummata keenya fe'isu shit wanni uummata keenya fe'isu gargaarsa qabsoo tana tinnistu gargaarsa qabsoo tana lafarraa ol kaaftu kanaatu uummata keenya fe'isa gargaarsa akkasii namuutu bikka jirtan warri gartee addunyaa guutuu jirtan maa Oromoo qoqqoma qabdan akka waan kana itti yaaddanii yeroo gabaabduu keessatti imimmaan firhaaquu barbaannu taate yeroo gabaabduu keessatti waan namni keenya barbaadu goonee fi namni keenya namticha kana firraa kaasuudhaatti ifiifuu afataa uffatatti isaa jechuudha. Isaa fi waraana isaa kan bakka irraa fide kanaa wajji. Qabsoon tarsiimoo jijjiirrachuu qabdi. Tarsiimoon qabsoo karaa cufanii hiriira jedhanii gayyaa'an san yoo karaan cufamellee atileest guyyaa hanqaa gartee labsame kanaaf hiriirri jiraachuu qabu. Hiriira hin qeebaran. Hiriira nagayaa kan qabne duhaasa deebiin gaafi isaanii mataa teera saasaa jee gaafa qayyaa khasila barqabsoo Oromoo tana khayje qabu itti lafee khayje qabne itti khayje qabu itti lafee khayje qabne itti lafee kha miila qabne itti lafee kha gurran qabne itti lafee qabsoo milkuma dhabdee hilaanga arraantina uummata Oromoo arraasu jirtu qabsoo tanya tana qofa maaliif hoggaa kan miilan qabne uumaadhaan rabbiin miilan kanneen qabsoota irratti laffaatiin namni irraanafin haduudaa irraanafin kaballaa irraanafin ati yoo maal teenyee eeggannanaati qabsoo Oromoo tana keessatti bartara dubbiin yaa jira keenya tarsiimoo qabsoodhaa jijjiiramuu qabdi tarsiimoo qabsoo jijjiiruu qabna